kabajamoo obbo Lammaa Magarsaa, pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa, hangafa keenya Dr. Nagaasoo baga nagaan dhufte, baga nagaan argamte, kabajamtoota ministeroota, kabajamtoota abbootii gadaa, hirmaattoota waltajjii kanaa, duraan dursaa qaama sosocheena warraaqsa diinagdee mootummaa naannoo Oromiyaa ta'ee yeroo calqabaatiif carraaqii guddaan godhamee gadaa tiraanspoort guyyaa kana hojii calqabuudhaaf eebbaaf ol argu keenyaan gammachuu guddaan natti dhagahameef sababa gammaddan jechuun barbaada. Hundaa ol Tumsaa Endowment kaayyoo guddaa qabatee hundaa'ee san yeroo adda addaa rakkina isa qunnamaa tureen akka barbaadametti bakka barbaadamu san ga'ee jira jedhamee yaadamuu hin danda'u. Yaa ta'uutii waggaa muraasa as boordiin maanejimentiin Tumsaa Endowment hojjetaan mootummaan naannoo Oromiyaattis deeggarsa godheen akka haaraatitti sosocheena keessa galee jira. Akkuma duratti dubbatame kaayyoon isaa qabeenya namoota dhuunfatii miti. Tan namoonni dhuunfan bu'aa isaati irraa fayyadamanii miti. Tumsaan qabeenya uummata Oromooti. Naannoo keenya keessatti qaawwaa diinagdee cufuudha. Hojii uumuudha. Waan haaraa keessa galuudha. Akkuma waliigalaatitti diinagdee naannichaa sosochoosuu keessatti ga'ee taphachuudha. Waggoota muraasa darban keessatti hir'ina kanaan dura qabu hiikuudhaan hojii bal'aa keessa galee jira. Dirqama isaa kana bahuudhaaf hojii guddaa hojjechaatii jira. Gara fuulduraattis hojii guddaadhaaf qophaa'ee jira. Bu'aa qabeessa ta'ee akka itti fufu hubachuun hin danda'ama. Waa'een warraaqsa diinagdee naannoo Oromiyaa yaanni isaa kaampaanii xiqqoo dhaabuu miti. Aksiyoona xixinnoo dhaabanii 2-3 mul'isanii isaan gammaduu miti. Yaanni isaa bal'aadha. Gandarraa kaasee dargaggoonni, qonnaan bulaan, jiraatan magaalaa, abbootiin qabeenyaa amma jiran harka walitti hidhanii wal gargaaranii diinagdee carraa Oromiyaa keessa jirutti guutummatti Oromiyaa duwwaa hedduu hin ta'in carraa Itoophiyaa keessa jiru guutummatti itti fayyadamuudhaan guddina diinagdee kana keessatti ga'ee ofii taphachuudha. Guddinni diinagdee kun immoo uummata Oromootiif keessumattuu dargaggoota fi qonnaan bulaa Oromootiif jiraata magaalatiif akka fayyadu godhuudha. Daandii banuudha. Daandii baname kana keessatti hundumtu fayyadamaa akka ta'u hojjechuudha. Karaa kanaan haga ammaatitti kan hojjetaman jiru. Hojiin kun bu'aa qabeessa ta'uusaa kan agarsiisan waan baay'een raawwatamanii jiru. Kaampaanonni dhaabbatan jiru hojiitti galaatii jiru. Akkuma dubbatame odaa tiraanspoort Oromoota lakkoofsaanii salphaan ta'anitu Oromiyaa keessatti sheerii kana bite. Kuni waan guddaadha. Yeroo gabaabaa keessatti hojiitti hiikama. Akkasumattis keenyaa beverage qophiin isaa guutummatti dhumee jira. Kaampaanii tokko dhaabuudhaaf maallaqa duwwaa hedduu hin ta'in wanni seeraa wanni dhumuu qabu baay'ee jira waan ta'eef akka seeraatti wanni dhumuu qabu kun hundumtuu seera qabaatee dhumaatii jira. Kaampaanonni har'a hin dubbanne tan karaarra jiran baay'eetu jiru. Haganan beekutti ammaan booda
باتي لما لما كيست تاني بسنو كامنا يشتو باتي لما تتوكو ني بسنا باتي لما تمبرا ني بسنا كسما تتو يرو غابا كيست تاني هوجي جالكاوس ولابو كونستراكشن مانجمنت كامبانين هوجي سافي تيجر كوني انجينيرو تاكينيا درغغو تاكينيا لينج فماني برنو تفيتاني تنتان درغغو توجي ادادا كيست ترماتان بل انان هوجي ساني امود وايد انتين ابا قبينيا سودو دفكرا دنديسون قرنو غاري دانتان جارمي وانتيف هوجي تيغالايتو هوجين كيني هندمتو درغغو غدغلي سغودات قنام بلا غدغلي سغودات امتا دي نغدي دفيا دمانتان اسكيست غدغلي سغودات هوجيت ابوتين قبينيا اسكيست ترماتانيس او في بوا قباچون بو ارغچون تنسار برباچي سوته رچال انساني سوسوچنا كن ديغرو داف اكسيوني اسكيست بيتاتيجو سوسوچنا كن چيم سوداف بيتاتيجو بانكون نيكين hoji gudda hojjechaa jiran warraaqsa dinagdee oromiyaa yennee kaampaanota ijaarru kana keessatti hojii calqabameen haga amma qorannoo qoratamuu fi hojii hojjetamuun maallaqni ba'ee hin jiru. Maaliif maallaqni hin baane beektoonni oromoo baankota keessa hin jiran gaggeessitoota baankii dabalate. Beektoonni yuunivarsiitii keessa jiran beektoonni hojii dhuunfaa hojjetan halkanii guyyaa hojii kana akka hojii isaaniitti waan hojjetaniif halkanii guyyaa dhugaa dubbachuudhaaf hojiin keenya hundumtuu karaa kanaan edu hojjetame oromiyaa keessatti jijjiiramni nu fiduu dandeenyu guddaa ta'a. Halkanii guyyaa sanbata hin qabanii galgala hin qabanii tokko tokko hojii isaa dhiise. Kun immoo hojii isaatirraa hiree waan hojjetameef bu'aa qabeessa ta'atan jiran. Kanaaf tokkummaan humnaatan jedhu san afaan hin jedhu hin ta'in hojiidhaan argaati jirra. Qabatamaadhaan argaati jirra. Beekumsi Oromoo keessa jiru hammam guddaa akka ta'e qabatamaadhaan laalaati jirra. Beekumsa waraabameen dhumnetu jira. Tannu itti fayyadamu. Beekumsa waraabamee dhumne kanatu maallaqa ta'a maallaqatti jijjiirama. Beekumsa kana waraabnee maallaqatti jijjiiruu qabna. Humna keenya kana guutummaatti itti fayyadamuu qabna. Kanaaf carraa kanaatti fayyadamee as keessatti gahee olaanaa warra taphatan maqaa isaanii yaamee fixuu warra hin dandeenye galata guddaan galchuufi barbaada. Tumsaan sochoosaa kana keessa jira. Hojii calqabee jira. Muuxannoo adda addaatti argatee jira. Kanarratti dabalamee sosocho'e inni dinagdee keessumattuu hojii karaa baratameen hojjetamuun alatti akka hojjetamu warraaqsi dinagdee calqabamee jira. Lamaan kun addaan ba'anii ilaalaman. Galmi isaanii tokko. Har'a gadaa tiraanspoortii eebbisu calqabbiin keenya guddaa ta'uusaatti nutti agarsiisa. Itti daballeeti odaan dhufa. Akka obbo Abarraan jedhe wal dorgomuuf miti wal gargaaruudhaaf tan akkanaa tokko miti shanuu of hin waliin ga'u biyya kana keessatti kana duwwaadhaan isin dhaabbannu isaa olitti isin ceena hin baana hin guddanna hundaafuu wal gargaarreetti walii wajjin dhaabbanneeti fedhii fi faayidaa ummata keenyaa keessumattuu dargaggoota qonnaan bultoota jiraataa magaalaa. Jijjiirudha. Jijjiiramni immoo afaan waan haasofne duwwaadhaaf hin dhufu. Guyyaan takkaan takkaan ishii hojiitti jijjiiramuu qabdi. Guyyaan takkaan nurratti lakkaa'uu qabdu ishii irratti lakkaa'uu qabna. Bu'aa qabeessa ta'uu qabna. Gara hundaanuu hojjechuu qabna. Karaa kanaan daandii tumsaan calqabee kana irra caalaa cimsuudhaan qoratamee tan ta'an piroojektoonni baay'ee waan jiraniif. Qaama warraaqsa dinagdee kana ta'anii akka itti fufan godhuudhaaf murtaa'ee jira.
كراكنانيس وجي قدات وجتما نيانا وليت الأميت وجتما ولين وجتما بواني ساموتا نمتا كينيا نمتا ورموتي فيدوم ما ساد بلودا أمني سوسوچينا كناتيس بواقا بيسا كتو وجتشودا وجي كنا في مو نمنون دمتو والتأي سموتو كون ديمودا والغرغارودا وليوجنا باتشودا وليوجنا باتشو في وليوجن ديمون أفاني نيميتي أفان غاري أولي جراني دوباتشون كباتما الآن والغرغارو كباتما الآن والغرغار بوافدو دندين أما كباتما الآن أرغنيجر قرآن نوتا أما قد أمان كان أيدو كونسلتان تنان قرآن چيز نيران متاساني تن إدوجي تنغالي ملين شنطم أولين باسنش إدوجي تنغالي أما غرو وغيسو تكناف شاي بتانجر كامبانون نيك ابنو كون اوفيسا كننا كون كونكولاتا كننا كون وجي كننا وجي ساترت دبالتي وجي توكما مالكته يفتل على جر توكما همنا توسا توكما مالك توسا توكما وهند توسا تركنا كنيا تنيك نتوسا لا جر هواسن كنياس غرا فندرا لالود توكما يچون غرا فندرا لالود غدا يچونيس غرا فندرا لالود أسيفاتشين وان بتامر جيران انجرات تام بتامر جيران تان كان هندا تان كيسا دربون دان دام فندرات لالو نو دان دامي دواد فندرات لال لاو جنو تراكنا فايا دامي بورديس اكاسو ماتيس مانجمنتي تومسان دومنت وجيتا هندوما تراكي غوتانيف بوار غتانيف ولفنا قدانيس لكابا غلطوما ولفات دان جيتو بروات كبجم توت وغن توت موتوما كبجم توت ابوتي غدا اكسومس قيار راق دوكينيت كنرغمن كبجمو دكتور نغاسو غدادا پرزدنتي بيتي دراني اكسومس كبجم توت ني فلفاتون كيسمون هندي كيسن ايانا كنرات ترغمتن هندي كيسنو قيار راق wanti sammuu keenya keessatti yaadaa turre hawwaa turre dhugoomee nu milkaa'ee guyyaa dhalootaa dhaabbata geejjibaa gadaadhaan nu qaqqabuusaaf dhugoomee arguu keenyaaf baga gammaddan baga walumaan gammanneen jedhe wanti yaadan tokko wanti hawwan tokko milkaa'ee dhugoomee organiin olitti wanti nama gammachiisu hin jiru hawwiin hunda keenyaa fedhiin hunda keenyaa xaariin hunda keenyaa wantoonni akkasii kun lafa bu'anii ija godhatanii arguudha waan ta'eef gammachuun kun gammachuu hunda keenyaati kanaafuu dhaabbanni geejjibaa kun dhugoomee guyyaa har'aa kana hojii isaa akka inni eegalu warri fuuldura buutaniis duuba dhaabbattaniis gumaachaa turtan hoggantoonni dhaabbata tumsaa hayyoonni keenya yeroo hunda hojii keenya hunda keessatti kan nu deeggaraa jirtan hayyoota keenyaaf artistoota keenya akkasumas ogeeyyiiwwan garaagaraa carraa kanaan guddaa isin galateeffachuun barbaada. Egaa hundi keenyayyuu akkuma huban bu'urri waa hundaa hundeen waa hundaa dinagdeedha. Siyaasni goggogaan qobaasaatti daabboo ta'uu hin danda'u biddeena ta'uu hin danda'u lubbuu namaa hambisuu hin danda'u daabboo bira darbee ilma namaa hawaasa biyya jiraachisuu guddisuu kan danda'u dinagdeedha. Dinagdeen alatti wanti hojjetamu hunduu faayidaan qabu. Kana hubachuudhaan hojii keenya hojjennu kamiyyuu cinatti dursa laannee
dinagde irratti xiyyeeffannee hojjechuun deemnee waliigala ummata keenya saba keenya dinagdeedhaan aangessuun abbaa dinagdee taasisuun barbaachisaa ta'uusaa waan hubanneef warraaqsa dinagdee Oromoo labsuudhaan hojii kan jalqabne kanaaf guyyaa har'aa dhaabbanni geejjibaa kun hojii kan jalqabsiifne kun hojii isaa kan jalqabe kun tokko haa jennu iyyuu malee warraaqsi dinagdee keenya yaadaan qabannee waraqaarra keenya irratti mari'achaa turre labsaa turre sun har'a dhaabbata geejjiba kanarraatii tokko jedhee dhalachuu eegalee jira. Guyyaa har'aa kan dhalachuu eegale kun gara fuula duraatti seto walirraan citiin baay'een isaaniin dhalatu jennee yaadna. Kana gochuun murteessaadha waan ta'eef. Kanaafiyyuu hojiin kun qaama warraaqsa dinagdee Oromoo keessaa isa tokko waan ta'eef kana dhugoomsuudhaaf kan hojjetu waan ta'eef akkuma amma qaanqee qabsiifamte kana arguu eegalle kana irruma caalaa abidda cimaa ta'ee boba'ee dhugoomee faayidaa nuyi barbaan argamsiisuu karaa danda'uun cimnee hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Guyyaa har'aa geejjibni isa jalqabaa ta'ee akka jalqabamu kan taasifneef keessaa geejjibni mataa isaatiin investimentii guddaadha. Keessumaa warra akka keenyaa ummata bal'aa qabu naannoo bal'aa qabu sochiin dinagdee bal'aa keessa jiruuf investimentii guddaadha. Inni lammaffaa geejjibni kun geejjiba namaaf oolu qofa otoo hin ta'in geejjiba fe'iisa goggogiinsaaf kan oolus of cinatti kan qabu waan ta'eef ummata keenya baadiyyaa keessa jiru oomisha isaa oomishee gabaatti dhiyeeffachuu hin dandeenye sababa garaagaraatiin qisaasamaa fi saamamaa ture gabaatti akka inni dhiyaachuu danda'u gochuu keessatti gahee guddaa qaba waan ta'eef walumaa gala geejjibni hidda dhiigaa dinagdee waan ta'eef jireenya ummata keenyaa geeddaruu keessatti mataa isaatiinis investimentii guddaa tokko ta'ee guddachuu keessatti hiika guddaa waan qabuuf kanarraa ka'uudhaan geejjibni kun hundaa ol dursee akka inni jalqabu kan barbaadame. Sana bira darbee hojiiwwan keenya tumsaa jalatti hojjetamanis haa ta'u warraaqsa dinagdee keenya waliin walqabatanii gara fuula duraatti hojiin hojjetamu hundi deemee tokkoon qonnaan bulaa Oromoo bira hanga ga'utti hojii hojjetamu jiruuf jireenya isaa karaa geeddaruu danda'uun hojii hojjetamu eenyu olitti immoo dargaggeessa keenyaaf dargaggoota Oromoodhaaf carraa banee kana keessatti akka isaan hojjechuu danda'an kan carraa guddaa uumu waan ta'eef dhimma kana har'a geejjibaan hojii jalqabne kana tokko jennee jalqabuun keenya injifannoo guddaadha. Qonna qofa otoo hin ta'in gara industiriitti karaa itti fufiinsa qabuun itti ceenee achi keessattis bu'uura kaawwachaa deemuun deemnee sanarraa fayyadamaa ta'uudhaaf hojjechuun barbaachisaadha murteessaadha waan ta'eef. Sana bira darbee immoo dhimmi keenyaaf ajandaan keenya inni guddaa waa'ee tokkummaa Oromoo cimsuu waa'ee Oromummaa cimsuu waan ta'eef tokkummaan Oromoo walitti bahanii waliin haasa'anii adda ba'uu duwwaadhaan cimuu hin danda'u. Tokkummaan Oromoo walitti dhufanii kumaatamaa miliyoonotaan gabaa tokkotti argamanii waliin sirbanii adda ba'uu duwwaadhaan cimuu hin danda'u. Tokkummichi bu'uura hundee qabaachuu kan danda'u
Bu'ura yomiyu walirran digamne, walirran hikamne. Tau kandandau. Karam majal kamne dinak dedan. Yo walitti gudunfa meda. Yo walitti hita meda. Irrech makan tau dandau. Wanta efiyu. Kana warraksa ormo jechun. Kampani umuduwa tontain. Kun. Ormo dinak dem sukesat. Tokumma ormo chim sukesat. Hika gudda kaba wanta ef. Hundi kenya yu kara amma jalqabnen lafa bu'e mullachuu eegalee jira waan ta'eef kanaa olitti akka inni mul'atu, kanaa olitti akka inni jabaatu, kanaa olitti akka inni irree godhatu taasisuudhaaf immoo tumsa hunda keenyaa gaafata. Kaampaaniin kun guyyaa har'aa eebbaaf qaqqabee kana duuba aktaroota baay'eetu jira. Tumsi hayyoonni keenya, hoggantoonni ciccimoon itti dhama'aa turan, taasisaa turan, dhugumaan hojiin kun akka inni galma ga'u taasisuudhaaf asumaa achi abdii guddaa kan namaa kennudha. Walitti dhufuu jalqabnee jirra. Irruma caalaa walitti hidhamuu qabna. Walitti dhufuu jalqabnee jirra. Irruma caalaa laphee tokkoof, onnee tokkoof, sammuu tokkoon yaadnee galma tokkoof hojjechuu danda'utu nurra jiraata. Hawwiin keenya tokko, fedhiin keenya tokko, galmi keenyas tokko, galma keenya bira ga'uudhaaf tumsi hunda keenyaa barbaachisaadha. Carraa baay'ee qabna, carraa bal'aa qabna. Carraa nu harka jirutti gargaaramuun dirqama keenya. Har'a dhaabbata geejjibaa kana qabannee gabaatti baanee jirra. Waan yaadaa turre amma dhugumaan waraana bakkee keessaa waraana dhugaa keessa seennee jirra. Hojiin kun hin jalqabe maleen xumurame miti. Qabsoo gabaa keessa jiru falmii goomattoota keenya waliin taasisnu isa dhugaa keessa guyyaa har'aa irraa qabnee itti gallee jirra. Karaan nuuf fuuldura jirus karaa haxaa'amee mijaa'ee nu eegu miti. Bu'aa bahee hedduu qaba. Dhugumaan birri miliyoona hamma kana itti baafnee qabeenyi kun qabeenya bu'aa duwwaadhaaf hojjetu maallaqa walitti qabuu duwwaadhaaf hojjetu otoo hin ta'in ergama hedduu kan qabu. Oromoo baadiyyaa keessa jiru magaalatti, qonnaan bulaa baadiyyaa keessa jiru gabaa keessa gashuudhaaf, tokkummaa Oromoo cimsuudhaaf kan hojjetu waan ta'eef rakkinoonni hedduun bu'aa bahii hedduun isa mudachuu danda'a. Qabeenyi kun qabeenya dhaabbata tumsaa duwwaa miti. Qabeenya Oromoo maraati. Ummanni keenya tikfachuun, itti gargaaramuun, guddisuun, daa'ima dhalachuu eegale kana kunuunsee guddifachuun kan isaati. Warri kaampaanii kanas haa ta'u kaampaanota gara fuula duraatti dhugoomsuudhaaf yaadaa jirru kana warri hooggantanis bu'aa bahii guddaan fuuldura keessan akka jiru hubattanii wanti nuti yaadne kun dhugoomuu akka ni danda'u, waan nus ummanni keenya kunis hawwu milkaa'uu akka ni danda'u waraana cimaa keessa akka galtan hubachuudhaan halkanii guyyaa jabaattanii hojjechuun akka sinirra jiraatu ergaa kooti. Nutis hundi keenyayyuu hayyoonni keenya, abbootiin qabeenyaa keenya, hoggantoonni mootummaas akkuma har'a hojii kana jalqabne gabaa isa kaanii keessatti gabaatti baanee ilaallee miidhagsinee kan keessaa gallu otoo hin ta'in gabaa sana keessatti yookiin binnee yookiin gurgurree irraa fayyadamnee galuu danda'utu nurra jiraata. Gabaa warra kamii keessattuu ilaallee miidhagina isaa ilaallee kan keessaa deebiin otoo hin ta'in kan irraa fayyadamnu, kan itti gargaaramnu ta'uu danda'utu irra jiraata. Sanaaf immoo dhaabbannee garamitti akka deemnu, akkamitti akka deemnu, bifa bishina qabuun, karaa tasgabbii qabuun hojjechuun hojii keenya hundaafuu baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef dhugumaan hojii gaarii jalqabnee jirra. Haa ta'uuti immoo hojiin guddaan karaan guddaan nu fuuldura jira. Waan xiqqaa tokko kan nuti argaa jirru
Hawin kenya guddad. Hawin kenya ballad. Hawin kenya dugo mekanjen. Konnam bulan oromo badiya kese jiru. Darga gesi oromo. Humnaf bekum sasammutu kabu harkamarate tau. Oji kese gale jiruv jirenyi sa geddarame. Argu kenya wantae. Sanaf imma hundi kenya yu. Warri bekum sakamnu bekum sakenyan. Warri kabek abenya kabnu kabenya kenyan walbrad abbanne tokumma ken. Chimsine, oji jal kabne kana. Imala jal kabne kana galmanga udaf. Atum sinun jada. Warra, oji kana jal kabdanis. Gudda, galatoma jecha. Kapsun jal kabn. Akka fita anka bau. Akka galmagau. Shakki tokum kabn. Tokumma kenya chimnan. Walif yadu, walbrad abbachu, waldeggaru folu bachu, amma jalkab nekana chimfannan, karan kenya fagomiti. Taddalan jade jira. Indar bawantindabar rinjuru. Kandi umbariya. Umamakun. Wantindabar rinjuru, indar. Darbas jira. Ata ugaru, Dukkan ittin akkan nurratti dheerattu, lubbuu horattu, gochuu umurii dheeressuu fi gabaabsuun immoo nurra jira, harka keenyarra jira. Waan ta'eef umurii dukkanaa, umurii rakkinaa, umurii gaddadoo gabaabsuudhaaf jabaannee haa hojjennu, jabaannee haa qabsoofnu jedha ulfaadhaa. Kabajamoo Obbo Lammaa Magarsaa Pirezidaantii Naannoo Oromiyaa guddaa galateeffanna. Egaa